Wanni YouTube fide laffaate yoo ati waan mataa keetii talentii ta'e ati gaafa irra dalaydee waan adda addaa irra gootee viidiyoo irratti upload goote galii irraa argatta. Hayi, dalagi, hojjedhu, habali tuni fidde jechuudha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, akkam jirtu? Nagaa isin fayyaadha. Ani ibsu warroonni channel keenya faratan subscribe godhuun dagataan isin jaarraan tana deebi'ee dhufeetin jira viidiyoo biraatiin. Viidiyoon kiyya har'aa maal yoo ta'an, waan ajaa'ibaati. Namoota kaayyoo qabdan, namoota fedhii qabdan, nama hawwii qabdan hunda keessanii fi waan addaa qabadhee dhufeetin jira, waan haarawaa. Maal yoo isin jettanii, piroojeektii keenya yookaan immoo maal isin hin jiru piroojeektii aksiyoona jiru, aksiyoona hojii wayya. Maal jennaan, waan kana waan hedduu irraa fayyadamnee waan hedduu nama hedduu fayyadee nama hedduu miiliyoonera biliyooneera godhe jechuudha. Yoo dhugaa dubbanne, atoo maal asii goota, biliyooneeraan ta'a, atoo biliyooneeraan ta'a kanaan hin jennee fi ani irratti hin hojjenne. Amma dura ganaa hojjedha. Ganaa hojjenneeti keessattuu ibsi obsee familyn tunii waan guddaa ta'u kenni ta'u. Real estate egaa hafida hamilee waan ati hamattee si daame san akka inni waan maqaa kanaan goonu asirraa hojjennee akka waan san finnu abdiin qabaa. Wanni inni irraan tana dhufeef, irraan tana ani antaan tana wanni isin dhufeef yoo jiraatte, namoota fedhii YouTube dalaguu qabdan hunda keessaniifuu waan haaroo takka YouTube barana 2024 irratti waan addaa isiniif fidee dhufee jira. Wanni sunis maali yoo jettan, namni fedhii qabdan garuu akkanatti gartanii hawwii qabdanii onnee isin daawwachaa jirti, because maal jechuu deema dhiiroo YouTube maali, viidiyoo mataa nafaa ta'uma ibsuu faa fuudhee irra kaayatumaa monetize naatee maallaqa naa kafaluu deema, ta'uma abaluu faa fuudhee tashee abaluu taa activistii abaluu taa hayyuu abaluu irra kaayee naa kafaluu deemaa faa jettee nawwiin biroo. Wanni YouTube fide laffaate yoo ati waan mataa keetii talentii ta'e haa ta'u, jechoota wantoota haaroo takka fuutee yoo feete afaan Ingiliffaa afaan Oromootti hiitee, afaan Amaaraa afaan Oromootti hiitee, Somaalinyaa afaan Oromootti yoo ati daleeyde har'aan maallaqa sii kafalu jechuudha. YouTube duraanii subscribe 1000 fi sa'aatii 4000 gaafachuu ture duraan. Watch hour jechuun 4000 fiduudhaaf nuti jedhana. Akka nama lafa akaafee. Maal isin ta'e, waan biraa nama dachii qotaa tureetitti san fiduuf hurkaa turre akkanatti 4000 fiduudhaaf. Eega nuti sana hunda keessa dabarree har'aan tanas geenye, garuu warroota nu booda jiraniif, warra fedhii waan kanaa qabanii fi gad deebisee 3000 qofa deebisee jira. Sa'a 3000 jechuun nama haalaan viidiyoo isaa ilaalamneef viidiyoo 10 jechuudha. Viidiyoo 10 yoo 1000 takka si ilaalan, yoo namni 2000 si ilaale, success ta'uu dandeessati. Sa'a sun guuttachuu dandeessa. Subscribe waan sana jedhu nama 500. 500 jechuun family teessan erboo. Family teessan ta'a Saudi Arabiyaa fi Yamanii fi Dubaay jirtu nama 500 biroon kottu. Nama 500 caalti. So family teetii fi adeerran keessaa firan kee warra gartee amma biyya keessanii warra si beekanitti yoo ergatte nama 500 subscribe guuttatte. San booda maal goota? Viidiyoo gubbatti upload goota. That's it. Maal? Viidiyoo sa'aatii guutuu asii monetize taatee maallaqa YouTube irraa fudhachuu eegalta jechuudha. Maallaqni YouTube nama harkee beeku akka kiyyaa haa yoo seenee jirutti jechuudha. Wallaahi dhugaa isinii miti. Bakka eerruu maal jechuun, maal jee isinii himu, madda tokko haa gizee ati wanta gizee ati jala qotattee burtukaana fudhannu, yoo ati bishaan obaastee jala qotte siif dhala, firii sana irraa fayyadamte. YouTube jechuun wanta akkasii jechuudha. Ati gaafa irra dalaydee waan adda addaa irra gootee viidiyoo irratti upload goote galii irraa argatte. Gaafa ati dhiistee bira rafte si rafeessi eegaa jechuudha. Akkasuma immoo shortii kana, shortii view kana 300,000 si gaafata. Kana jechuun duraan 10,000,000 ture, 3,000,000 deebisanii. Kana jechuun viidiyoo takka dalaydee gubbaan gara galtee akkanatti akkana sarkasii dalaydeetu warra keesse 3,000,000 san guutte shortiin, because namni hundinuu gisee ol deemu kan ilaala jechuudha. YouTube yeroo ammaan tanaa kana TikTokii waan TikTokii wajjin focusii godhaa jiruu fi akka inni deebi'ee shortiillee, challengeillee, gameillee nuuf abdiin qaba. Because waan kana YouTube hedduu jaaladhaan jalqaba YouTube agarree akka TikTokii miti. YouTube kun waan hedduun gad dhufuu deemaa, saniifuu enjoy ta'a, seenaadha, namoota banadhaadha, ittiin hojjedhaa. Garuu gisee hojjettanii viidiyoo namaa footanii irra hin kaa'inaa, teessan waan dandeessan gorsa fe'ate maal jettanii namaan tana motivation san galtee motivation afaan dalaguu dandeessan bar dubbisanii dandeessanii ni dandeessaa, hayi, dalagi, hojjedhu, habali tuni fidde jechuudha. Akkasuma bakka dubbisteeti hagootu waan sana uumamaan miti, ilmi namaa qabu waan takka dubbistee fidda, waan takka laalteeti, yaalteeti, mokkorteeti malee akka namatti teesseetii miti ka dhufu. Anarra YouTube banadhee yaa subscribe naa godhaa akka naanii miti, kan subscribe gootu dhuftee viidiyoo takka irra post gootu subscribe si godha jechuudha. Kana akkumatti aanu wantoota biraatillee haaluma kanaan kan isiniif qabannee dhufnu ta'a, waa hundaa'u isinitti ta'a, haala kamiin goota, haala kamiini. Wanta biraa ka jiru YouTubeii wal qabatee wanni haaroonni jiraate kan isin biraan geenyu ta'a. Akkasuma ammallee namoonni yaaddanii nu yaaddanii yaada keenya qabdan, akkasuma kan nuti si yaadnee jirru, namoonni baay'een nu gaafatamaa baddan maal jettanii gara peejii Facebookiitiin, Instagram gara hedduudhaan, keessattuu warroonni TikTok irraan nu barreessan hedduu galatama. Akkasuma ammallee barreeffama hedduu agarraa, garuu deebisuudhaaf yeroon kun beektanii ammaffaa taa'ee hin qabnu. Diaspora beektanii miti, yookaan amma obsummaan isin dandeesseetuma isin wanni jette malee hin dhaqqabu. San biraan dabartanii gisee isin TikTok hin barreessan namni argu hin jiru. Personally Facebook keenya yoo barreessan, Obsee Bashaddaatii fi Ibsuu Ahmad yoo barreessan malee waan arguu hin dandeenyeef yeroo baay'ee isin irraa bannaa kanuma isin jaati. Nagaan nu turaa, haga viidiyoo biraatti wal deemutu baay'ee isin jaalladha, baay'ee isin kabaja. Isin ulfeeffadha. Thank you guys. Subscribe godhuun dagatinaadha. Hanga 100,000,000 seenuu subscribe kun afaan hin batu, because anarra nama jajjabaatiitu travel, nama YouTube irraa travel godhu, nama YouTube dalagaatuma biyyoota adda addaa Dubaay jiraatu maal jiraatutu subscribe jedha. San jechuun dabalamaa jechuudha. Because isin illee dhuftanii subscribe jechuu dandeessanii. Kanuma isin jaa galatuma ulfaadhaa, haga viidiyoo biraatti wal deebitu. Bye bye guys.